Tiarra qaalee kiyya godhiif qabi rabbii jecha ol ka'ii dhaabbadhu. Anis ol ka'een dhaabbadha. Ol ka'ii. Ol kaanee maa dhaaban nari'aa? Ol ka'ii kanatti hin taphatin anamma ol ka'ii dhaabbadhu. No confanta. Wanni ol kaanee dhaabannuuf itimqatii intinii wayii akabbaraarra moo maali tsalootii wayii godharraa qoy maal taate lubbee? Guyyaas naan jeen ol ka'ii dhaabbadhu anis ol ka'een dhaabbadha. Oromoo nulachuu bakka takkaa akka nama dhugaa tokkootitti kan hin somne kan hin fakkeessine akka nama tokkoo dhugaa itti himne jechuudha. Okay? Kayoodha. Kayooliin kamaali diree jaarsidhu jaarsa wayiitu waan muraara moo taa'ee ol kaanu jedhaara moo maal kaananu? Jaarsi yoo nuti akkan maqaan kiyya fi kan kiyya akkanaaf dadda baanu feetooti. Maaliif akkana addan baanu adda ba'uun kennan oolu garuu anammaa haalaati jirtuu fi sa'aatii ati jirtu kanaan siin gargar hin ba'u maal goota? Sabab. Ana sababa qaba maal goota? An sababa qaba. Sababa sanatti gargar ba'uun meeyye. kennan oolu. Sababa sanattiin immoo amma akka ati jirtu kana gargar hin baanu qashtu shumme. Oromoon wanti garaatti naaf fersite sitti immoo. Dhiisi Oromoon na farsiti ati kana na dhagahi. Waanis hin joona dhagahi. Gargar ba'uun kennan ooluti dhagahi akkana gargar hin baanu amma akka ati jirtu kanatti siin gargar hin baha. Sabab. Sababa qaba. Waanis hin joona dhagahi. Guyyama muraasa sababa gaafa ati biyya galtee walitti himna san. Laa sanin maa dhagahi waan takka sitti hima. Bakka sanii amma waan sanirraa fi ati immoo inni miira keessa galteetiin ol ka'ii dhaabadhu naan jettu natti hime. Sirri dhugaa keetan gaafachuu kee bareeda. Fati wallaahi billaahi talaan akka nama tokkootitti sitti himu. Namni tokko onni yoo dhabeette Oromoo sanbaan nama duutaa jetti. Nama tokko kan sin jaalanne jaallachuu kan nama si jaallatu ani bash maaliif yoo ta'e. Ati xaabiyaa kana keessaa bahe anaafatti waliin deemuu dhabu yookaan waliin deemuu dandeenya. Aniif ati ka walirraa fagaannu gaafa ati biyya galte yookaan ka waliin jiraannu gaafa ati biyya galte kana waan ta'eef ati mee rabbi biyya.